Warra guyyaa takka rasaasa dhukaasee hin beeknetu Ameerikaa ta'ee rasaasa dhukaasisa. Warra guyyaa takka beela hin beeknetu achi taa'ee uummata beelatti galcha. Warra dhugaa guyyaa takka. Hangaasa ajjeesii jetteeni si jalaa dide san laal. Ka miliyoona 3 si kanninaa jettanii ni ajjeesi hangaasaa jettanii ni si jalaa dide. Namni kamiyyuu ka'ee gaafa barreessu, gaafa nu arrabsu, gaafa maqaan ta'e nuu kennu, ija dimeeffannee nama sana ilaaluun barbaanne. Waan guddaadha kun, guddina jennee yaadna. Mootummaanis fitti sin dhiisu. Fitti sin dhiisu. Ifiif tuyxee nun dhiisu. Dhiiga dibatanii tiitichi narraan qubatin jechuun hin danda'amu. Itti gaafatamtummaa ni fudhatta. Kabajamoo obbo Jawaar Mahmad mana isaatirraa waardiyaa irraa guurtan. Ani Jawaariin ni kijibda, mootummaan waardiyaa sirraa hin guurre jeen Jawaar arrabsaa ture. Arrammoo Jawaariin dhiifama naa godhii jaan jechuun si arrabsuu kiyyaaf gaafas dhiifamaa ummatumaa addunyaarra jiru hunda irratti dhiifama si gaafadhaa jaan jedhama Jawaariin. Maaliif? Warra guyyaa takka rasaasa dhukaasee hin beeknetu Ameerikaa ta'ee rasaasa dhukaasisa. Warra guyyaa takka beela hin beeknetu achi taa'ee uummata beelatti galcha. Warra dhugaa guyyaa takka miilan biyya kana keessa hin deemnetu abidda biyya kanatti qabsiisa. Abiddoo qabatu maal akka ta'u hin beeku. Ijoolleen isaas hin jirtu. Maatiin isaas hin jiru. Warri achii maraatu kun taaksii oofaa, kun parkingii hojjetaa, kun maal hojjetaa jetti. Biyya hin beeku, biyya hin beeku. Ani daaspooraa hamma danda'utti mari'achiisatan jira. 90% biyya hin beeku. Biyya dun beekin maraata. Poolitikanyaa namni jedhamu kun immoo biyya hin beeku. Warri nu abaaru kunis biyya hin beeku. Kanaaf abaarsa cinaatti dhiisnu, jaalala biyya keenyaaf haa kenninu. Wanni achi hiikamuu qaba. Rakkootu jireenya immoo karaa nagaatiif karaa nagaa duwwaadhaan yaa sirreessu. Amma achi duuti nu keessaa hafu. Amma achi ol balleessu nu keessaa hafu. Ammaan booda nagaatti haa baanu. Tanan jedhu kana. Hangaasaa Ahmad Ibrahim bakka bu'aa uummataati. Uummataan na filate, ati na filanne, ani achitti adda baanee dhaaf ati ilaal karaa baanee beek, ani uummataan na filate, uummata kijibsiisii nu hojjedhu, an siin hojjedhu. Laal, akkasitti laal, sharxii tana qabriin seenaa barana kakalee jeeste san bara eeyduu kiyyaa haati kalee jeeste san eeyduu kiyyaa bara hangaasaa jeesii jetteeni si jalaa dide san laal. Ka miliyoona 3 si kanninaa jettanii ni ajjeesi hangaasaa jettanii ni sin jalaa dide san. Ka dachee adaama si kanninaa jettanii ni sin jalaa dide san. Ka biyya alaa komaandoo si barsiisna ajjeesi hangaasaa jettanii, gurbaan kun gurbaa sabaati, gurbaa ummata jaalatu, gurbaa du'ee baran isan ajjeesneen ajjeestanii bara. Anaa bar ajjeestan. Ana ajjeestanii bara. Ana gaafa Jawaar Mahmad mana isaatirraa, kabajamoo obbo Jawaar Mahmad mana isaatirraa waardiyaa irraa guurtan, ani Jawaariin ni kijibda, mootummaan waardiyaa sirraa hin guurre jeen Jawaar arrabsaa ture. Arrammoo Jawaariin dhiifama naa godhii jaan jechuun si arrabsuu kiyyaaf gaafas dhiifamaa ummatumaa addunyaarra jiru hunda irratti dhiifama si gaafadhaa jaan jedhama Jawaariin. Maaliif? An gaafas isin nama qaaseen isa nama cubbuse isaan sinirraan fuune ijoolleedha. Maa cubbuu yaadda jee isarra bobba'e ta isin natti himtaniin dogoggore. Arrana jalaa ijoollee gisee fuutan. Amma akkuma gaafa Jawaar irraa fuudhanii na jalaa fuudhan. Akkam godheen gabbeef dubbadha, kaleen Jawaariin kijiba jee dubbachuu taareen. Je'een goda kiyya qotadhe jechuun bakkaan itti dhokadhu. Laala, haquma walitti himnaa beekaarra. Naqa nama Oromoo kana yaamaa hedduu. Haa dhaga'u dhugaa tana. Ana nama sheenaa qabu, nama kalee badiirraa if sirreessuu danda'u, nama dhiifama nama gaafachuu danda'u, nama ammaas waan balleesse irraa baratu, nama fuulduraaf ammaas waan sirraa'uu qabu dubbachuu danda'u. Dogoggora hin qabu kanarratti. An Jawaar gaafa isaan joollee jalaa fuudhan, namni Jawaar Mahammad gadi ba'ee arrabse ana. Oromoonni beektaman beekta way kijibaa ture. Anaatu arrabsaa ture. Yaa bada kijibaa, ijoollee sirraan fuune jee. Edaa Jawaar hin kijibne, naa kijibe. Edaa Jawaar hin soobne, naa sobe. Akkuma Jawaar godhan san ijoollee na jalaa fuudhan baatii 3 4 dura. Jechuun gaafumaan abbootii gadaa ajjeeftan jee saaxila. An gaa maanaam gaa shiran beekuan. Jechuun an shiraaf jecha Ameerikaan gallee biran, Kaanaadaadha. Shiraaf jecha gallee biran. Shiraa jecha galeen. Oromoo gabroomsuuf hin galeen. Oromoo boochisuuf hin galeen. Namni kamiyyuu ka'ee gaafa barreessu, gaafa nu arrabsu, gaafa maqaan ta'e nuu kennu, ija dimeeffannee nama sana ilaaluu hin barbaannu. Waan guddaadha kun, guddina jennee yaadna. Rafuu hin dandeessu nama jibbitee, halkan gubachaa bultaan bakka namichi hin jirretti, inni isin argu, haala keessa jirtu hin beeku, ati garuu gubachaa bulte. Kana keessaa ba'uu qabna. Nama jibbuuf, waan gadhee ta'e yaaduuf sammuu keenya balleessuu hin qabnu, yeroo keenya balleessuu hin qabnu. Nuti maal goona? Nama jaallanna. Nuti maal goona? Nama hammanna. Nuti maal goona? Amma dandeenyu nama gargaara. Namoonni ajandaa bocanii ka'anii dirree itti waraanuu qabdan kana gaafa jedhan, isa dhiisnee achirraa ol baanee dubbii ilaaluun barbaachisa. Gaafa bokkaan roobu allaattiin, simbirroon kan samiirra jiru hundi lafatti dhokatu barbaada. Bokkaan roobaa waan jiruuf bokkaa sana keessa jiraachuu waan hin dandeenyeef godoo barbaaddatu. Risa duwwaatu burqaa bokkaa sana darbee ol ba'a. Duumessa jiru kutee ol ba'eetu bokkaa gadi ilaala. Gaafa bokkaan dhaabbatu deebi'ee samiitti akka warra kaanii makateetu bali'uu jalqaba jechuudha. Nuti akka isaa ta'uu qabna. Maal goona? Rakkoon gaafa uumamu burqaa isaa dabarree ol baanetu gadi dubbicha ilaalla. Malee gadi buunee dhoqqee bukaa'aa jiru sana keessatti dhoqqee bukeessuun diinaaf haala mijeessuudha. Diinnis kan barbaadu gaafa bokkaa roobu, gaafa rakkoon uumamu fagaattee deemuu dhiistee achi keessatti boocitee akka dhoqqee si balleessuudhaaf. Sunnaan malu, sunnaan ta'u, dirree waraanaa sun kan koo miti, ani hin qopheessine, yaada koo miti jetteetu irraa fagaattee ilaala. Mootummaanis fitti sin dhiisu. Fitti sin dhiisu. Ififtu hixee nun dhiisu. Dhiiga dibatanii tiitichi narraan qubatin jechuun hin danda'amu. Itti gaafatamtummaa ni fudhattaa. Ni fudhattaa balaa uummata san irratti dhufuuf. Waa hundaan, diinagdee hundaan ni dadhabsiisa uummata san. Ni dadhabsiisa, zeeroo godha. Ni beeka mootummaan. Ofiif muuddan mootummaa Oromootti addunyaan beeka. Hayyee, mootummaa Abiyyi ni diina. Barbaaddan Marroo, barbaaddan Jawaar keenya, barbaaddan Lammaa, ni danda'ama. Barbaaddan Kadiir, barbaaddan Yaadataa Junaydii keenya. Hayyee, mootummaa amma jiru kana buufnee mootummaa Oromoo ifiif ka muuddattan waan ifii ta'anii fannisan dhaabbatanii buusuun nama dhiba. Waan ta'anii fannisan siin jaa Oromoon, dhaabbatanii buusuun nama dhiba. Hayyee, yoo buufne mootummaa qopheeffattan ka heeraa fi seeraa ni qabdanii. Otoo qabaattanii kana dura hoggaa biyya galtan isin hoggansi warra ja'amu kun, hoggansa warri ja'amu kun, gaafa biyya galtan nuti biyya bulchuudhaaf jaarmayan qabnu jettanii garagaraan hin galleessi. Ga'umsa hin qabnu jettanii OPDO jaarmaya qabuu fi ga'umsa qabu bakka buufannan jenneesi ummata Oromootiin jettan. Waan kalee isaa adiidha jettanii dubbattan har'a Oromoodhaan deebitanii gurraacha yeroo jettanii dubbattan xiqqishollee sammuun isinitti hin dhagayamu. Ummanni Oromoo kun meeshaadha seetanii boo hoolaadha seetanis. Hiigaa mee ummata Oromoo kanatti hima, akka isin jettan bar jechuun ni dandayama. Ummanni kun har'a waan nyaatu ni qaba. Hospitaala ijaartaniif ni qabdanii. Ay jawwee maal godhe beektu? Eebba Keenyaa Naayiroobitti na jala haqanii jedhee uummata miira keessa. Salaamu alaikum Aragiddi. Aragiddi, amma dhugaa dubbachuuf sirraallee dubbachuu hin feene, irra deddeebitee alba'aa jirta waan ta'eef akka sirraa dubbadhu na goota. Yoo Kiyaar Bashiir saayimni kee jaartii teessi jalaa gudeed, Jawaar bar Kiyaarii miti, wal si harkaa fakkaate Aragiddi. Billa aleek, maal Aragiddi, kijiba gugurdaa akkasiisan kijibuu maa barbaachise? Maal Dubaay keessatti maal jedhaa turte? Abiyyi the killer jedhaan turre. Billa aleek, koonsartii wayyaaniin Dubaay qopheessite irratti ati artistii taatee irratti dhiyaattee Abiyyiin arrabsaan turre. Warri kaleessa Abiyyi waliin aarsaa kaffalellee yoo kijiba akkanaallee fidatee kijibe nama aarsu. Maali Aragiddi, isin beeynu seete moo dhiise? Engadduun biyya galtee faarmaasii Jimma keessatti waa xiqqoo takka bantee fi dhiite kufaa milishiyaa takkatti yoo nama dhiitee kufuuf jecha isiin irraa fudhataniif waan argite hin kijibin. Mee nama doktora ofiin jedhu ka saadaliyaa yookaan mana yaalaa keessa hojjetu tokkochum ka gadi bahee waa lallaaqumee tokkochum as fidi. Dhamaa akka keetii yoo ta'e, atama doktora illee osoo hin taane doktora beeraati, doktora farshooti waan ta'eef kiniini expired gurgurta jal'istee ostee dalagachuu qabda haadha giddi. Ani amma yeroo tokko tokko yeroo taa'ee taazzabu. Mee nama Jawaar kana qeequ laala. Nama doofa doofaa gowwaa warra garaa gugurdaa doofa doofaa akka haadha giddi kana fa'a. Ka osoo bar barreeffama afaan Oromoo sarara takka akkana dubbisi jedhanii dubbisuu hin dandeenye akka Mustafaa Jaamaa tokko fa'a. Mee nama silaa sammuu qaba jettu fidime, nama Jawaariin qeequ, nama mataa fi garaa guddatu ka sammuu xiqqaa kanneen yoo ta'e malee hin jiru. Dhaga yaa Giddi, faaxeen Dubaay sababa kee meeqatu dhala dhiise, meeqatu dhaluufillee hin teenye. Sababa kee osoo kininii taariin irraa dhume nyaachiftu, kaan durbummaa sii deebisa jetteeni, kaan dhala dhoorga jetteeni, kaan si furdisa jetteeni, kaan si qal'isa jetteeni, osoo kininii expired taariikni irraa dhumate nyaachiftu, sababa kee faaxee meeqatu dhaluu hin dandeenye, dhaluufillee hin teessu. Maaxaniin galabbaxame. Kun hundi osoo jiru ati sila har'a nama seerattuu dhiyaatuu qabutu waan hin taane gadi bahee alba. Kana yoo jedhu si jibbeetii miti. Akka obboleettii tiyya guddootitti si gorsaa jira laalaadha giddi. Ali beektaa, haasaa dhalaa kijiba ganda keessaan deemtee buna ittiin dhuydu haasofta waan ta'eef dhiira natti fakkaattu. Okay? Share godhaa, viidiyoo kana biraan ga'a. Maal sodaata? Maal isaarraa sodaattuun? Maal sodaattu? Nu dhuunfaatti hin sodaannu, mootummaa keessa teessanii maal sodaattuun? ሰው ነፃ ውጣ፣ ራስን ነፃ ውጣ። ብልጽግና ግርሳ ነፃ ራስን አውጣ። ጀዋር ነፃ አላወጣህም። Jawaar miti kan isin bilisoomse, isintu of bilisoomse. Ummata wajjin ofitti amanaa። የብልጽግና ግርሳ ራስን ነው ነፃ ያወጣው። ነፃ ውጣ፣ ህዝብ አገልግል፣ ኃላፊነት አለብህ። ካነ ገብቶሃል? ማን ነው ጡረታ ምናምን ነገር ያለኝ ወጥ ሰው ግርሳ ነው እንግዲህ። የግርሳ ንግግር አታንብብ አለኝ አንድ ጓደኛ። የግርሳ ንግግር፣ የኢትዮጵያዊ አስተያየት አታንብቡ። እና ብልጽግና በዚህ ችግር አለበት። አሁን ብልጽግና ነው ፕሮፌሰር ብርሃኑ ነጋን። ብርሃኑ ነጋ በትምህርት ሚኒስቴር ማገልገሉ መስዋዕትነት ነው። ወቁሽ መስዋዕት።